Haya kam jirtan arran sana application dheenya kana maalleen irraa hojjetamuu eegale kanarraa akka namoonni jechuun amantan irraa baafatan. An ammaan sana kaniin irraa baafadhe malee har'aa amma har'a guyyaan kiyya guyyaa sadaffaadha. Kun amma laawwarraan ani invite godhee unuran nu baname jedhanii kaataa isaan irratti arganii jecha. San booda isinillee irraa fayyadamuu akka barbaadaniif an amma guyyaa lama keessatti hangaan dalaga yoon isin agarsiise iskiriinshotii godhee jirti qarshii 1,400 minaamin akkana hojjedhee jira jechaan. Inni isin agarsiisu nola. An amma kunoo kanarraa hojjedhee iskiriinshoo godhee maallaqa irraa buufadhee jira jechuudha. Akaawuntii irra naa galee jira. San booda gazaa isin wanni isin godhuu qabdan as jala dhuftanii linkii telegiraamii kana jalaa irratti kilik gootanii linkii gidee kanarratti bitan akkanatti isinii fite jechuudha. Asii gubbaarratti iimeelii keessan galchuu qabu. Iimeelii keessan gidee galchitan laalammaan iimeelii kiyya galchee jira. Iimeelii kiyya agalchuume. Iimeelii kiyya kunuu asirra koodii dijjitii 8 isin garuu tasin jalaan galee dafee galchuu dandeessan jechuudha. Create account bakkeetti sana tuqxanii san booda Indo Templexo application bakkeetti sana isinii dhufa configuration jettee san booda ni tuqxan download bakkeetti sana isinii dhufa download gootanii kaza yeroo fi download gootan daataan active ta'uu qaba. Bu'aa jira amma gubbarraa gabbanii isin garsiise bu'aa jira jechuudha kunuu. Bu'aa jira obsaa hanga bu'u. Bu'aa jira. Bu'ee jira jechuudha. Amma bu'ee jira kanatti raggatu inna install bakkeetti sana tuqne installing jira installing yeroo sana fete san booda alboo keessa seenaa jechuudha. Obsaadha daataan active irra hin jiru. Opinii si bitaa san booda opinii tuqxee yaa kunuun opinii fide opiniin hin tuqa haala kana fakkaataa jechuun gizee keessa seennu kunoo register bakkeetti sanarra kilik goona. Register bakkeetti sanarra ni tuqna. San booda create account bakkeetti sanarratti email makee kareef galchite san galchita. Email kee kareef galchite san ni galchita. Email yeroo kanamaan galcheemi kanamaan galcha. Galchee jira. Inter passport duwwaa sagal garuu paaspoortiin tun akka isin jedhaan galle maaliif jennaan paaspoortiin tuni tanninii fi silkii namaa hundaan seenuu dandeessanii seentanii hunda ilaaluu dandeessanii waan ta'eef jecha. Kanaaf ammaan sana seentanii jirtan san booda irraa buufachuu haala irraa itti funfattan hunda naatota takka takkaan isinii viidiyoo hojjeta. Isinii viidiyoo hojjeta.